Saya karena terjasa bayar ketenjaran di Siretur no aja saja. Misalnya kita itu rano seperti banyak dibani, ya ini kadang kita nanti Yan ure takka baati sadi. Bilaashati. Biar kita terang. Iddoo kanatti hin ta'u. Ana kanatti illee ijoollee galchee. Cofaatti qofallee kiraa manaan isaa eeyyasiin bilaasha deema. Afaan qabamu. Ari'ee dhiise akka yoo itti naqee naqee. Wayii siree. Dhugaalee nama lamaan nama. Wayyaa qabaatu ooltu. yoo galtee kaa'u magaalee Maal sanna beektu. naaf tokko akkasuma. Akka as takkaas waliin qaban faayyanne. Taate aboo Nama bareeda maamila bareeda namaaf itti baay'inni isaan eeyyamsiisanii akka ba'an amala akkasii kana qaban. Sa'aatii argamu Maaltii kan buna mana isaatti lakkisa. Yeroo namichi kun maal jedha? Kan duraanii quraanii gadi. Jireenyi qaala'ee manni kun nama jira. Dallaa irratti bilbiluu qaba. Kophaa kiyya wanti kafaluuf tokko hin jiru. Garuu wanti gochuu qabu dhalaa malee dhalaa jaarsaaf jaartii hin fedhu. Dhalaa abbaa lamallee sadii illee taatu adeemaa rakkoon qabu. Mee dallaalichatti bilbilaafachuu. Aloo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Yaa akee manatu na bira jiraati. Manni kireeffamu. Garuu wal bira dhufne taasofnaa suni seera mataa danda'e qaba. Dhalaa sadi taatee lama taatee tokko taatee dhalaa jaarsa hin qabne kan zaamaa hin qabne kan dhiirti tokko bira hin dhufne saniif san barbaada. Na arguu dandeetta. Ijoollee lama harkaasii qaba. Yaa'iin tokko hin jiru. Mas'uulummaa jiraana fudhata. Sibira fidee nan dhufa. Nan laala manallee mas'uulummaa jiraana fudhata. Yaa'iin tokko hin jiru. Akka ajaa'iba jira uummata akka hin cinqabanis hin jedha. Hayyee nagaatti. Hayyee tole daddafiitii kottu osoo manaan baane amma hajaa wayitiif xiqqoo manaa bahuuf deemaa jira. Daddafiis hin jedha. Amma ka dhalaawwan sanitti bilbila. Zabanni amma jaarsaaf jaartii didanii waan dhalaa barbaadaniif hin beekne kun garuu nama dhiba. Mee amma jaratti bilbila. Aloo akkumi akkami nagaami jirtame manni argamee isin jira. Jaarsaaf jaartii hin ta'u jedhanii dhalaa barbaadna jedhee namtichi. Kalaa yoo akkasinitti tola taate amma dafaatii koottaa dayindee ittiin laalla argamee jira. Manni yoo bareeda ta'eetti seentani. Yalla hayyee isin eega amma daddafa. Caccabsadhe kaarra waan kiyya argadhee miti. Telefoona keessa gaggaadhee fedhuu ari'ee fedhuu dhiise takka yoo itti naqee nan galchu san waan kiyya yoo argadhe. Walaa nagaa akkamti? Nagaa qabdi. mana kan namitti argatte. Walaa mantana dallaalichaa Maamaditti bilbilee. Maamaditti bilbilee jennaan tolee dhalaa lama harkaa qabanaan jedhe. Hayyee badabboo. Dhalaan suni Akkamitti malaa xiqqoo wayyaa qabaatuun ooltu. yoo galtee kaa'u magaalee ergite. Maal sanna beektamiree way Waan siin jedhu immoo naaf tokko akkasii. kasanii aduukaa hinaafatti tokko. Yuuntaanis tabiraa barbaadu malee. Ana malee kaa gibbii kana anaaf siin hoggaa dhufte akka keessumatti dhufte waliin faa bulan faa nu goote dhiirti tokko as dhufee jennaan moo hayyaa takka as waliin qaban faayenne Taate aboo. taate seen eenyaa jedhe. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan? Nagaa qabdu? Nagaartu? Jirtan? Baroota? Akkami? Akkam jirtan? Nagaa qabdu? Jirtu? Akkami? Jirtan? Seena. Haalli qilleensaa maal gaafattee itti bari manuma kana nagaa fate. Hayyee. Aboo hunduu warra cinqiyyaa'u malee Ayyee. jaarsaaf jaartii. Hayyee. An jaarsaaf jaartii kana leesilaa'ii magaranii bas xiqqoo warroonni shamarranii kunillee ani galchullee hin feene bas yaa'ii illee hin qabanii sanumaa fi galchu fe'ee sitti bilbilsii kanatu xiqqoo nama nagaati. Nama bareeda maamila bareeda namaaf iddeedheeti. Inni nama gaarii. Sanumaa mee akkas hin beekamu nu isuma wajjin teennetti waliin marboo isatti mari'annu jenneetuma sitti bilbille. Hai bareeda ijoolleen. Ijoolleen tanii? Tanni ijoolleen yaa'ii takka hin qabanii. Maashaallah. Dalagaa ofii malee waan akkamasii yaaddanii kun nama hin jirre. Amana kiyya hoo ijoolletti himtee garuu asumaan. Ijoolleetti himee jira. Sanii waan ijoolleetti himee jira.
rakkoon tokko ka jiraatu taate natu hammala daga jira takka torbeedhaan hordofan yaa'iin tokko hin jedhu dalagaa qabanii kanaaf wanni ijoolleen rakkoo natti fiddee jetteetiin yaaddu tokko hin jiru sin jedha. Bareeda beektaa an jechuun si taatee fi malee rakkoon qabu garuu ani laa amala tokko qaba tokkoffaa torbaanii baay'eetti na fakkaate ijoolleen akka ilaalatti shakkiin isaanii bareedduu na fakkaate saniifuu tokkoffaa dhiira gibbii kana keessatti argamu yoo isaa saahiba kii kana taate malee itti himta lammata immoo yeroodhaan yaa'ii maalii hin fedhu hatta isaantu yeroodhaan yoggaa galanii jedhan rafuu yoo ta'e himte as manni gurfaan iddoo bashannanaa as jiranii dhufanii asitti bashannananii taphatanii kolfanii buna isaanii asitti dhaabbatee achitti dhaabbatuun hin ta'u immoo buna gurfaa isaanii sanitti dhaabbatuun laa hin ta'u asitti kun gurfaan iddoo bashannanaa iddoo ta'an yoo isa tokkicha malee namni bira dhufullee aman jiru akkasii siin jedha mamma keenya. Amaluma isaaniitti beektaa irraannoon jedhanii dubartii baay'een jibbanii yaa'ii fedhanii hin beektaa ta'anii maal ijoollee teessiritti gorfadhu yoo baay'inillee isaan eeyyamsiisanii akka ba'an amala akkasii kana qaban sa'aatii argan bahuu sa'aatii yeroo galanillee akkuma inni jedhe yeroo galu kana kaa maal sitti maree sirriitti itti hubachiiftee itti himte bilbilaanis halkan haasaa buluun dhooggaadha hin fedhan waan akkasiillee kanas itti ammallee dhaganii nu booda sitti hin taate ijoollee ta'in gorsita bilbila. Kumee teenya maartallee hin dhageettanii waan achi haasaamaa jiru kana arguu jirtanii isii sana akkam jettan meesi. Maali mana kireeffadhe malee na bite moo na fuudhe sa'aatiin yeroo barbaadetti hin gala yeroo barbaadetti hin ba'a maaltu sagalche kan barbaadu maallaqa baatii isaatii miti mana kanan kireeffadheef itti galuuf malee isa jala deemee buna natti daffisa sababa maaliitiif kan buna mana isaatitti daffisa. Wayi xalabaan biyyarraa na fidate moo mana irraa kireeffadhee bar itti mi'a hafee osii dhaga'e ta'uu waan nama maallaqa keenya kan duraa san nu haa deebisu mana biraa kireeffanna malee waan inni achirraa kaasee kiraateriyaa kana hundaa daraddaru kana burrattuu nan cabu itti mi. Yeroo namichi kun maal jedha? An duraanuu waraanuu dasnan jenna. Tas dallaalonni kun duruu hattuudha kan dadhabsiisan. Rabbiin nu sattare malee dallaalonni duruu hattuudha asuma basitti. Ati waan takka sodaatini ati yeroo hunda sodaatini osii jedhe akkama sodaatta isa dallaalticha dhisiti. Abbaa manaatu funyaan urreet akkanatti baatii 3 bilaasha teenyatti saniin booda akka inni lammata ol jedhee nu laalle warri sodaatin maa sodaattaati ija nama bal biyyi heeraaf seera hin qabne waan hin jirreef sodaatin anuma faana deemeeti. Akka hin jedhu ani mana kana ni kireessita malee namni tokko mana waan kireessatuuf itti raheessuu fi beeki. Tokko yoo jedhe bunna sitti dhaabbamaa jette ijoolleen tun mallaqa ofiitiin galan. Sababbiin jarri achi dhufanii bakka kireeffatan san dhufanii diwaana ati teettee qamaatutti buna dhaabaniif maali? Kuni wanti anaafatu wal dhibnu maali beektaa wanti akkas jedhanii bunallee wanta sitti haa dhaabanii jedheef xiqqoo manni jalaa akka hin qoshaashofne saniif ammallee asitti rakkoon qabu asii kuni mana majlisaati itti bashannanii waan fedhan ta'anii kolfanii jedhanii sanumaaf jedhee ammallee manni farrashamaadha guutuun wanti isaan alaafaa fi ijoolleen ni beektaa yoo akkana laalanii miskiina fakkaatanii yaani nama dalagaati maal goota mana kanallee yookaan nama biraa argattu beektaa nama isaanii bareeda illee hagalan hin dhiisen waan tokko lafa dhiisitti miskiina hagalan dhiise. Eesaan dhugaa jettee biranuu jira laalee jennaan waan jedhanii. Amma akkasiin jedhu ijoolleen akkaataa natti amma deemtu kanatti hin ta'u an akkanatti illee ijoollee galchee nama hedduu akkana galchee hin beeku. Kana waan ta'eef ta'aa fi ijoolleen mana haa laallattu. Ta'uu baata deemudha garuu waan akkanaa kana koontiraata wayii hin taane xalabaan fiddee waan jette ijoolleen mallaqa ofiitiin galan ammaan yoo manni kan hin taate ijoolleen haa laallatanii onnu kaasee inni ilaalaman. Akaan olkaa mana alaani fagoodha moo eessare? Manni asuma keessuma kana. Namtichummaan kunoo amantii hin qabu. Kunooti seenaa manni Masha Allah manni kana ajaa'iba. Masha Allah. Doolaa baay'ee qabaa.
Sireenillee maashaallah. Adjalatti maal guur? La waan tokko qulqulluudha. Waan tokko. Waan barbaadan jala galfatu. Maali maa rakkoon qabu? Haa fayyadaman. Haa fayyadaman. Ijoolleen teenya Oromoo. Oromootti garaa laafna malee. Mee manni isinii ta'ee ilaala. Isinii ta'ee? Mee ilaala. Akkamitti isinii ta'ee ilaala dame? Kunuun sirees ajaa'ibaati. Sireellee qabeedhanii duula ballee qabeedhanii kunoo qibaatiin rifeensallee ni jira. Akkamii waa isinii ta'e moo? Mana kana dhalaatitti galee beemuu mana namaatitti nu galchaa jirtu moo akkam? Naam tokko. Meeshaa sireen dhugaadha. Rakkoon qabu kuni kan meeshaa keessa naqannu. Garuu wantoonni kun booda rakkina nutti fidan. Rakkinni tokko hin jiru wanti dubartii shamarran babbareeda jedheef kanumaaf farrashee akka qopheessee fi ittuma organaa wanti meeshaa alaa fidan tokko hin jiru. An kanaaf dubartii jedhe dubartii fedhaa jedhe. Irratti maa rakkoon qabu. Uummata akka hin shakkina akka mana keessanitti ilaala. Ofitti amantuu reessin waan hundaafuu. Ofitti amannaa jennaan karaa bilbileen kana amana. Saahiba kenna. Saahiba kenna. Akkasan isin ta'ee mee ilaalamee algaan. Laalladhaa mee isin laalladhaa. Nama nama hin gahamne. Nummaa manni nu ta'e. Manni bareeda. Manni bareeda nu ta'eera. Maaliif meeshaa bituu waan hin barbaanne. Ilillee Meeshaa jirti. mana qophaa'e kireeffachuu barbaanne manni nu ta'ee jira. Akka amalli keenya walitti ta'uu baate malee manni nu ta'ee jira. Kasaanii walii galoo maa rakkoon qabu. Oromoo walii. Fiidee manni laallattanii waa hundumaa jaa'idha kana ammuma. taanii ammana keessan sireessitanii waan jedhan Walumaa akkaataa seeratti waliin bulla. Yalla hayyaa adeemnu baay'ee. Akkam isinii ta'e? Akkami manni? Manni bareeda. Manni bareeda. Ayyee. Maali ijaarsi mana nutti kireessisummaa afaan jijjiirjira. Guddina Akkuma biraa. uumama isaatti kun afaan Maali daddalu. nu fuudhamuu maali nani na galle garuu maalumaafuu sii bilbila rakkoo nu jira. Rakkoo yoo jiraate mana isin bira jira. Akka irraan sodaatina. Rakkoon jiraatu bilbilna bilbila. Isamoo ilaalina afaanumaani waan isa beekuuf afaan akkanuma jajjira irra ilaalina. Sigi isaa tuqalan qoluu jedha. Akkanuma uumama isaati moo afaan isaa. Irra ilaalina isinii ta'ee isinii ta'u ni jettan isinii ta'uu baatu ni barbaanna kabirallee. Akkasiiti yoo isinii hin taane taate ala yeewwanni guutummaa. Isin ayi baasa kanaa olillee. Maaf jarraba laala ji'a takka. Isinii ta'uu baatu mulla fayyada naa bilbila amma inni harka jira. Irraan sodaatina. Yaa ta'u. Akka itti jedhaa ka. Yalla galatoo. Yallaa. Yaa Rabbi manillee ni bareeda. Rabbiin akkuma mana nu kennetti ijaarsa nutti haa kennu. Garuu afaan nadhoo jala har'a mee dhufanii har'a qonnaa nutti boowwan jedha sun inuma jalaa baanii hiiqqanne manaa muti. Mana abboo kun nu gahee kanarra maal irraa goona nu fardatti gulufsiisnaa nu gahee. Mana abbaa kun uffata baafachuun nu hin barbaachisu. Raabiraachis. Kiraa manaa taate kaffalatee kan daldalaa ijaarsa kaffala. Maaltu nu Ani gina biyya sanaa shakkee. kam jaarsattiidha. Jaarsatti immoo barreetti qollattee sodaatiin rabseera jiraan mas hin jere. Irraa qabu fudhannee. Cufaa itti qofallee kiraa manaa nasaa teenya sun bilaasha teenya. Afaan qabaamatti siifan wannoodha. Siree kanarratti jaarsa wayii argitan. Rabbi sireen turu yoo ajaa'ibsa jaartii kiyya baate. Wayi siree. Isa booda. Dhugaalee nama lamaan nama.